Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam qashtii? Wala. Nagaami? Fayyaa alhamdulillah. Jirta akkam? Jirra san. Fayyaan kee? Nagee alhamdulillah. Akkam? Nagee. Hin raaftanii? Eh? Ay, na salaami gamaa. Laa hamma jaartii namaa taanee nama salaamu. Laa wanni akkasii jedhamu jira jaartii namaa yoo taate illee. Ayy way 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 way. Maalak? Laa jaartii namaa taanee akka eebiti yoo haga fedhe Qofa chinnan kuchisi naati ka horsira lafan nan darbine gattaa haa baalek. Laa jechuun gaa jaartii namaa illee yoo taate billaa alee anaa kana yaanii daraartu maal taate rabbi jedhe. Maal ta'uu gaa? Akkanuma jedhama. Akkam akkam jedhama? Jechuun gaa jaartii namaa illee yoo taate ani yoo na salaamte yoo maal rakkoo warri maal adi rakkoo. Maal khayr maal horsira gattaa maal? Maal jarjarri dirqinniin dufattee lubbuun na dhiibattee. Maal taate ati? Waa dalagaa Maal dalaguu? Maal dalaguu? Yaani hojiirra jirtama yaani. Hojii malattu kaan abbaa mana hiyyaa mana hin jiruun siin jee lawullaan hin dhufattee lubbuun na dhiibattee telefoonaan hafna gootee hajji gattaa amma isa dhiisi dubbii qabdaa amee gattaati. Abbaa mana kiyyaa maarree. Kana dhaabbannoo Mustafaan natti hin dhufin ani hin danda'u dubbiidha. Mustafaanis wallabuu hin danda'u sababa keetitti. Taa'e. Leesh Mustafaa maa wal tare? Haay keef Mustafaa maa wal laltanii? Dhiisi kaasaan rabbi wal isin haalchiisuu akkasuma faayidaan qabuuti. Ula qollofuu ula. Maal qolloftaa eeboo gattaa kabajaadhaan haay? Maal? Maali maali hajji way maali harkaani kanaati? Harkaata maal Waan sirraa boqqotaati ayba aleek. Wayaati ijoollee xiqqoo hammata 10 amma lafa halkaata hin taane ni beekta waan ta'e. Hai maal balleessire amma yaani badii maani yaani. Badiin guddoon keetu sa'a 24 telefoonaan hafna godhuun kunuu badii guddaa. Ijoolleen xiqqoo namni namni kun bultii qabaa jeeni yaadan ijoolleen xiqqoo nu shabaabni amma lafaa ka'uu si dhiisi. Laa daraartu ni beektaa rabbi jedhe ani akka ani as jaalachuu ture beektaan kana durallee. Ma duba waan ammatame akka duraati wayi waan ammaati. Jechuun gaa an dhugaa dubbachuun ammallee atoonni kiyya sanan baate. Allah feetu baatii feetu dhiisan duraan hajji isaa wanni taate sanillee adii kutte. Laakiin gisee jedhamte sana akka obbolummaattis ilaalu ture akka obboleessa kiyyaa obboleessa narra guddaa kottis ilaalee gisee rakkoo jirtutti rakkinni keessan garaa na nyaate namtittiin sana akka itti sidhamaasiteef kana hunda keessanii garaa na nyaate. Akkamiin nagaan taate? Maal jechuu keeti? Aniif ati waa meeqa hojii haasofne waa meeqa hojii dubbanne? Kalaas wanni kutta dhasan. Way gaafa sanis siin na sabba malee jaalala maali hijibaan na afuuftan yaartin tamanan na dhuftutti ayi. Sanno osoo maalummaa keen bari ni bara hijiba kan keeti maal amma faa keessaa kabajaan duraan sii qabu kalaas kuttee xiqqishoo kaangan takkaa fi kabajaan kee duraanis akka dhiirummaattiif garteemi namni kun dhiiraa namni kun oromoodhaan xiqqeessu yaani taatee dhadhaa takka namticha dhiiraa koo tuffattee dubbiin taane hin darbituuf ee bira harkeenyatti nuti. Akka nuti guddadhatti akkasi dhiiraa intalti dhalaa dhiiratti afaan daddeerattu waan fokkotaadha jeetis kabaji jiran. Ana amma waan kabajaa balleessu maal dubbadhe? Kabajaa san fira si fira wallaalu jira kabajaatii tanaati waan bira fudhachi jirtan mayi. Rabbi jedha amma kootii sana si jala afa. Leesha waan laa yoo ni barbaade kan Mustafa irraan deema. Kan leesh na jala. Na jala fi irra deema. Leesh na irra deema laa yaa akhi. La amman dubbinatti waan Mustafa yaa akhi lafan kaayin. Dhageeffadhu an dubartii guutuu qabu hin hiika. Dubartii duraanis si fuudhee miti xiqqamsaan kee qabaddu obboleessa kiyya kabajaadha. Duraanuu isaanis si fuudhu jira wayii ati fuudhu jirta. Sii jecha ni hiika. Tabeera keetii laaftu malleeli. Tabeera keetii sirra deemaa jirti afaan akkanaa naatiin isaanii nikaas godhate malee otoo nikaa godhattee miti. Amma aksi isaanii dhiira malee barate amma dhiirummaa kan ta'e khalaas. Waan fokkotaadha. Daraartuu simatu akkana nan jedhe. Waan fokkotaadha. Daraartuu hajji. Daraartuma sani aywa daraartuma beektu san. Sani kana hundaan isin akkana nin jaafin kana siititu na godhu jira sin na dubbisiisu jira malee. Haa halkan sa'a 7 sa'a 8 nama dawwaluun kun maali isin taani maal ijoollee nama jaartii jaarsan qabne kan kophaa hitaa hojjan agginaaf sa'a Garuu sa'aatiin hin jirre dhageeffadhu. Sa'aatiin hin jirre. Naa sin tuqin harkuma keetiinis maal taate harka daddeeratti sa? Sa'aatiin hin jirre dhageeffadhu daraartuu sa'aatiin hin jirre miseeji na barreessi. Si janajjan ofuma miseeji si barreessa. Laa janajjan ofii miti. Amma inni jiru naa dawwalii naan jettee na barreessita. Leeshi si barreessa mikinaanni noo maal isa? An jaarsi kiyya nin jaaladha innis ni kabajaa laayina horaa jaarsi kiyya. Akkasimi. Eessa waan na dubbisuu feenaan telefoona Mustafa irra dawwali. Laa dhageeffadhu waa siima. Amma siifan mana jirtu jedhe. Siifan suufan irraa dalagaan qabaa duban. Siifa yaani. Wannummaan caa dhuftee laf jechaa dhuftee wallaan jaartitee mana hin jirre hanga kana waa haatuuf deddeemtate kararra. Laa saniifi miti dhageeffadhu waa siima dhugaa dubbachuudhaaf. Yaani yaani achi dhaqnee deemna. Na? Mana keenya dhaqnee deemna. Mana khayira mana khasira mana hin dalag. Maal hin dalag? Laa waan dalagu akkanuma haasaatuma yaani wokiin goone deebiin. Maal wakii fi jinni si beeka kabajaadha mana kiyyaa gabbee hoo. Amma kabajaadhaan ulaa siraa baname amma laal dubbii laafa jirti kabajaadhaan mana kiyyaa kan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya akkami nagaa jirtanii? Baga jiraattan, alhamdulillah, baga rabbi nagaan isin waliin deebise. Arraan tana maaltu si viidiyoo naan jettan waan musiibaa wayii wallaa waan ajaa'iba namatti taa'u na mudate jechuudha. Wanni na mudate wanni na fide jechuudha. Maal yoo ta'anii na gaafattanii hajjii ni beeytanii. Hajjii dhugaadha. Duraan waan ni jiraanuma jira yaani keessa isiniif hin ibsu jechuudha. Gaafinni silaa inni hidhamees akka obboleetittiin bira dhaabbachuu ture jechuudha. Waan hin qabuun gartee akka obbolummaatti, akka oromummaatti fi akka obbolummaatti obboleessaan ilma dhiiraa irraa hin dhaladhe, obboleeyyan illee ni qaba. Sammalattis jaarsinis hamma dhiiraa jechuudha. Akkuma obboleessatti bira dhaabbadhee isa gargaara jechuudha. Afeensi jaa. Ani alhamdulillah ammaan tana akkuma beekanitti bultillee jaaladheetiin jira. Rabbi warra nagaan wajji warra rabbi nu haa godhu. Ija hamtuu rabbi nurraa qabu jechuu kiyyaa fi hajjiin amma eega hidharraa illee ba'ee ziyaaraa giseen dhaqallee waan takka waan adda addaa isin harkitaniiti jirtanidha. Isin raadhoo isin takka hin jirtu jechuudha. Arraan tan immoo idduma tanaa torbee kana haf telefoonaan na godhu jira. Akkuma hidharraa beenu telefoonaan noonni na godhu jira jechuudha. Eegaan heerumee eegaan bultii jaaladhee osoo hin jaalatin duratti illee mushkilaa na godhu jira jechuudha. Mustafallee dhiyoo tana sababa isatti jechaadhaan wal tuttuqu jirra. Sababa hajjii kanatti jechuudha. Telefoona inni bilbiluu ni harka jechuudhaaf. Yaani amma arraan tana salaama na gaafatee akka mana gaafa yaada mana maal jettan anis taa'umaan jira mudrees jennaan nama eenyu Mustafaan eessa jiraan an jee ani Mustafatti haajamee jiraan see gisee Mustafaa mana hin jiru jeeni Mustafarraa akka haajaa wayii qabu akkas seetitti Mustafaan lakki mana hin jiru jeeni deebi'ee Mustafaan eega mana hin jiraanne eega nam tokko mana hin jiraanne hin dhufaa naan jee. Sanii obboleessi kiyyaan bultiiti na duraan diigini Mustafallee yoo dhufe waan bira fudhataa jeetitiin isallee hanin didee illa illaan hin dhufa jee kakate jechuudha. Wanni ammaan tanaas irra guddaa kaameraa haaddeef kaameraa wanni kaaddeef akka waan ragaa takka garteemi akka namnilleen Mustafaallee namatti dhiisiyu Mustafaalleen gisee mufaajaa akkana dhufee masalan qulfii ni qaba manni kun mana isaati. Ulaa akka nama alatti ani ulaa dhadhee hin seenu jechuudha. Yoo dhufee ulaa falak godhee seenaa fi hajjiidhaa hojii taa'u arkee maal naan ja'a. Yaani dubbii waan namni naan juu dhugaadha. Nama meeqa waa meeqa naan ja'a naan jechuudha inni nu jechuudha. Amma gisee kana arkee heellaanuu namni wooma arkee waan akkanaa naan ja'an duraan amma nuun turre amma waan ija kiyyaan arkee gurra kiyyaan dhagoofu ni namanaa naan jee mushkilaan biraa dhufte bultiin tee diigamte jechuudha. Tani ijaamtu rabbi irraa qabu warra waliin hora rabbi nu haa godhu juutuni na duraa laaqamti. Saniifuu amma kaameraa waniin kaaddeef hajjiinis dhufutti hin jira naan jee kaameraa kiyya kaayyadheetumaan isa eega waan inni juus toltuu fi hamtuu haasa'us waan inni haasa'u deemu takka irraa qoban qabu waan isa fidee hin beekuun. Waniin kaayee akka Mustafallee gisee sutufaa dhufe gartee yoo hajjillee arke viidiyoo kana akka bidaa irraa hanga haa itti ilaalee jechuudha. Nan zallamnee bultiin kiyyaas hin diigamne akkuma ragaatti hin kaadda jechuudha fi inshaallah dubbiin hajjiidhaa tuni akka la'anaa garteemi akka nama haatii gisee ilmoo la'antee akkam akkasuma jechuudha. Qabaaraa takka hin qabu jechuudha. Ani halkan sa'a meeqa faa naara fufaa dawwala. Annuun arkuu irra guddaa gisee inni dawwale Mustafumaatu harkaa'u amma mataa kiyyaa fittuu qaanfadha jechuudha. Namni tokko namni kabajaa qabu inninis waan fuudhee jaartii qabu ni beekaa amma fira waan takka namni tokko fira dhaabee waan fedhee yoo taate yaa haasawaa yaa dalaga jechuudha. Waan kana amma jaartii isaa yoo isaan dawwalan inni maal ja'a? Akkuma kiyya fira dhaabee waan takka yaani kabajuma takka hin qabu jechuudha. Kun istiqaara wallaa tuffiidhaan fakkaata. Tattaaffii hordoftoota kiyya akkuma beektan yaani asii duraa'u chaaraan isaa akka amaanatti garteemi akka amaanaan na bira kaa'achuu ture. Inshaallah ammallee akka nama waan chaaraan isaa si bira jira maal jechuu keeti akka isin naan hin jenne ani waan bira irraa fudhachuuf osoo hin ta'in waan badii irratti dalaguuf osoo hin ta'in ani amma namni siyooniin waan takka wanni ta'e warri onlaayinii irraatiif warri lafaatillee kana beeku akkamitti akkas taataas akkas hin jenne akka wanni hin taane garteemi ani viidiyoo waan arra uumamaa garteemi isinii gaddisa yoo inni waan nagayaa ta'e. Gad waan nagaa haasawee kabajaa isaatiin akka nama obboleettii isaa dhufee ilaaluu deemutti yoo kabajaadhaan dhufee deeme isinuu ni gartan jechuudha. Yaani maqaa tokko hamaa irraan kaawa hajji jechuun amma sa'a meeqan naa dawwalaa sa'a meeqan maadee ni kijibde faa naan jechuu ni dandeessan kaayani bilbila giseen inni dawwalu isin arkitanii waan hin jireef ni kijibde faa naan jettanii haasoo isaatiif inni yoo nagayaan dhufe kabajaa isaatiin akka obboleessa salaamu salaamina biraa ni deema yoo immoo haasawaan taane haasawee ni gartan jechuudha. Daawwattoota hordoftoota ammallee isinitti illee dheeresseetiin jira. Osoon yaani waan na keessa jiraata akka hammi darra jiru tokko waan isin haasa'u jiru takka osuma isin haasa'u jiru inni dhufee ulaaladhaa jira. Keetiin kaamera kiyya kaadhee isa eege inshaallah. Yaa Rabbi waan khayrii isaa haasisise waan hin taane isa afaan hin baasin jaati. Isinillee warra hajjii daawwattan warra nallee daawwattan du'aa godhaa jechuudha. Anilleen akka hajjiin kun maqaan hamaan sababa kiyyatti sababa daraartutti maqaan hajjii waan akkanaa kanaa bu'e osoo jee maqaan naafillee bu'e naafillee akka bu'u hin barbaadu isaafillee akka bu'u hin barbaadu namni waan fokkataa tokko waliin hin jaalatu kaayatuma nama isaanii eega inshaallah viidiyoo kanaan gadhumatti hin faana turan isin jira. Men السلام عليكم. وعليكم السلام. أكم قشتي؟ هلا. نجامي. طيب الحمد لله. جرت أكم؟ جرت سن. بيانكي. نجي الله الحمد لله. أكم؟ نجي. الرافتني؟ ها؟ أين سلامي كمان؟ لا هم جارتنا ما تاني ونو سلام. لا ونا كسي جرا مو جرا جارتنا ما تاني. أيوة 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 أيوة. مالك؟ لا جارتنا ما تاني كيف أيوة أيوة هذا بدي. لا جتشون جارتنا ما له تهدي بالله عليش أنا كان يعني درارت ما تهدي ربي جرا. ما تهوجا. أكنو جرا ما. أكم جرم. جتشون جارتنا ما له تهدي يعني أن يونا سلامتي ما ركو وريما أدي ركو. مال خير ما رب زوجك تاع مال. مال جرجري درك إني دفتل بنا ريبته ومال تهدي. واد لقرته. مال دلقو. مال دلقو يعني هجي رجلت يعني هجي مالتو خا نبا من هي من انجرون سنجي لو لا نندو فتر بنا دي بت تليفون اخاف نغوتا هجي قتا اما سديس دبي قبدا ما قتات ابا ما هي ما كان دابنو مصطفى نتن فينا ندندو دبيدا مصطفى نس والله ندندو سبب خيرتي تاجر ليش مصطفى ما ولا ترى هاي كيف مصطفى ما ولا تاني يسكا سربو ورسنا لو تشيزو اكسن فايدان قبوتي ولا قلبو ولا مال قلبتها بوقتها خبجارنا هاي مالي هجي ومالي حركاني كانت حركات مالي وانسرها فكتاتي عيب عليك ويا تجولي تكوه ما تاخدني اما لبالغاد انت انا بيت وعندي هاي امال بلي سري انا يعني بديم اني يعني بديم قدون كيتو ساعات دي افر تليفون اخاف نغورونو وغنو بدي قدا جولن تكون متون منغن بولتيك باجيني ادن جولن تكونوا شبابنا اما لفاخه وسديسي لا درارتني بيتان ربي انا سيارة ترين بيتان كان درولي صدقوا وانا متى ما قدراتي وي وانا ماتي جتون قان ان قاد بچون اما لا توني كي سنن بان لا فتباتي فتريس اندران سجي ساون تاتاتي سنله عادي خطه لكن انجزي لم تتنقبل امتي سلاله تركبل سخيا بل سنرقدها كنت سلاله جزي تركو يتوت ركني خيسن غرانا نياته نمتتين سنكت سلما استفخنون دس كسري غرانا نياته كم نغنت ما تشوفت أني في أتي وامك وجاسم وامك وجدوبان خلاص وانو خطة راسن ويقافس نزل سين نسبة خمالة جالة مالي خجبان أفوفتنا يارتن تمرنا عرفتو تاعي سنوسو مالو ما خيم بريني برا خجبان كيت ما يفت أما فاخي خبجان درانسي قبو خلاص خطة شو كانن تكاف خبجان كدرانس أكديرم متيب قرتمي namni kun dhiiraa namni kun Oromoodhaan xiqqeessu yaani taatee dharaa takka namticha dhiiraa koo tuffattee dubbiin taane hin darbituuf ee bira harkeenyatti nuti. Akkaan nuti guddaddeetti akkasi dhiiraa intalti dhalaa dhiiratti afaan daddeerattu waan fokkotaadha jeetis kabaji jiran. Ana amma waan kabajaa balleessu maal dubbadhe? Kabajaa san fira si fira wallaalu jira kabajaatii tanaati waan bira fudhachi jirtan mayi. Rabbi jedha kootii sana si jala afur. لا جوان لا يوني فربارة 15 رانديم ليش نقلب؟ لا في إردي ليش نرديم؟ لا يا أخي لا أما دبنتي وانا مصطفى يا أخي لفن كاين أجيب عند دبرتي بوتو أبو هنيك دبرتي دراني سيفود أي مجدي كم سان كي قبر دبل سخي هذا جادا دراني ساني سيفود جراوي تفود جرتا لا سيجي شنيك تبير خيتي لافت ملالي. Tabeera keetii sirra deemaa jirti afaan akkanaa fi isaanii kaas godhate malee otoo inni kaa godhattee miti. Amma aksi isaanii dhiira malee barate amma dhiirummaa kan ta'e khalaas. Waan fokkotaadha. Daraartuu simatu akkana nan jedhe. Waan fokkotaadha. Daraartuu hajji. Daraartuma sani aywa daraartuma beektu san. Sani kana hundaan isin akkana nin jaafin kana siititu na godhu jira sin na dubbisiisu jira malee. Halkan sa'a 7 sa'a 8 nama dawwaluun kun maali isin taani maal ijoollee nama jaartii jaarsan qabne kan kophaa hitaa hojjanaa kenna. Dhageeffadhu waa sima dhageeffadhu. Waa amma kan dhagee sirraan dhageeffadhu waay. Daraartuu dhageeffadhu akkasii miti. An dhugaa dubbachuudha dubartoota hagammaa jala dhageessita akka tan ta'e hin agarre hin jirullee. Ati jaalattee waan taate ni beektaa dura? Akkam. Ni beektaa kan jaalatte taate? Akkamii wallaalaa? Silaa jaalatte tante waan taatu beektaa haadha ilmoo taatee bira teessa beera kanarraa kana jallaa fi diraa badaa fi siirii fi jinnii fi insii hojjisumaa deema. Dhiisi kaa sanniin sunniin yaani sanniin kalaa guutuu lafa galachaa jira. Osoo kanattu beerummaan kan an beera keetiinis dubbiin sirra guddaa Mustafaadhaanis ilaala hangan takka akka Mustafaan hangan takka. Hangan ilmee cidha wanni xarafa ilmee sanatti haru. Atummaan tole jedhee malee atummaan tole jedhee Mustafaa akka inni. Mustafaa jecha tokkoonis hin tuqin. Mustafaa khayri bi sharri isaa toltu fi hamtuu isaarraan afaanuma khayrittu maqaa Mustafaa fidil arrabuma khayri gubbarattu. Mustafaadhaas. Maal jechuudha? Akkanumatti jaarsi xiyyaa minni kun waan takka yoo isaa waa jechuu feete ati dhiiraami dura dhaabbadhu Mustafaa akkanaaf akkana dhiirummaan kee agarsiisu mushna bira dhuftee jaarsi xiyya jechi tokkoon hin tuqin. Simatu akkana jedhaa jira jechuudha. Aywa jaarsi xiyya har'aaf jechi tokkoon isin khayri fi sharri gartee miti kan dubbatin irraa. Simatu irraa afaan akkana dubbataa daraartu. La anaa miti intala ollaati. Mustafaa jechi tokkoon hin dubbatin. Wayi jechuu feeni feeta yoo salaamtaa yoo raqqara'uu feete naa salaaminaan hin jiran isa dura dhaabbadhu yoo dhiira taate akka dhiiratti gartee dura dhaabbadhu dubbadhu. Tamam aniifate dura waadaa waliin yoo hidhaa kanaa bahe. Yoo hidhaa kanaa bahe guutuu isiituun barbaadu aniifate waliin jiraannaa siin jedhee si hime akka waadaa san cabsitee akkamitti gara biraa gortaate. Yoo amma kana naan jette. Sammaratti illee naan jette warreen gaafa sana Mustafaa kan jaaladhu ni beekta. Ifumaa fuuree tumte malee Mustafaa gaafa sana akka Mustafaa jiru sitti hime Mustafaa kan jaaladhu ni beekta. An Mustafaa dhoysee faadhaan gisee takka dhufee beelaan nama kana hin dhiisu mee dhiisee ajiriidha jeessi wanni ta'u jiraatti sanii waan bira fudhatte. Sammaratti sobbila kiyaan telefoona yaas diimaan irra natti hin qabin. Kala akkasii dhageeffadhu kaa. An sii dabalullee sii dabala rakkoon qabu. Garuu sa'aatiin hin jirre dhageeffadhu. Sa'aatiin hin jirre. Naasiin tuqin harkuma keetiinis maal taate harka daddeeratti sa? Sa'aatiin hin jirre dhageeffadhu kaa daraartu. Sa'aatiin hin jirre miseeji na barreessi. Si janajjan ofuma miseeji sii barreessa. Laa janajjan ofii miti. Amma inni hin jiru naa dawwali naan jettee naa barreessita. Leeshi sii barreessa mikinaanni noo maal isa? An jaarsi kiyya ni jaaladha innis ni kabajaa laayina horaasi jaarsi kiyya. Akkasii Eessa wanni na dubbisuu feenaan telefoona Mustafaa dawwali. Laa dhageeffadhu waa siima. Amma siifan mana jirtu jedhe. Siifan suufan irraa dalagaan qabaa duban. Siifa yaani. Wannummaan caa dhuftee laf jechaa dhuftee wallaan jaartitee mana hin jirre hanga kana waa haatuuf deddeemtate kararra. Laa saniif miti dhageeffadhu waa siima dhugaa dubbachuudhaaf. Yaani achi dhaqnee deemna. Mana keenya dhaqnee deemna. Mana kayira mana kasirraa maal hin dalaga? Maal hin dalaga? Laa waan dalagu akkanuma haasaatuma yaani wokiin goone deemna. Maal wakii fi jinni si beeka kabajaadhaan mana kiyyaa gabbee hoo. Amma kabajaadhaan ulaa siraa banee amma laal dubbii laa gojjette kabajaadhaan mana kiyyaa kai gabbee. Daraartu. Kabajaan kai gabbee hajji amma dubbii na biraa irraa Anaa bara waan biraa waan badan dubbanne. Tanumaa waan takka dubbuma takka osoo hin toltumaa fi hamtuttu. Maal mana kee dhaqnaa beenu jechuun yaani dubbii laa godha jedhama. Kabajaa kiyyaan dhugaa sareen mana takka si dhuftee kabaja qabdi. Laakiin ati saruma sanuma hanqattee jirti kai bayi mana kee. Sababni saree hanqadhee maali? Yaani mana kan kee laala sanii miti mana kan kee dhufee assalaamu alaikum akkam jirtan fayyaa keessan baga jiraattanii jechuun yaani amma dubbiin kun yaani waan taane badaadha. Amma salaamtaan irra qaroo dhufte salaamtaadha kun amma. Amma alee yaani harkaan. Jaarsi kee jalaa bahi si wajjin maal afaan akkanaa kun. Isa dura isa durallee anaaf torbee qaba. Fedhu isa booda fedhu isa dura Mustafaa an Mustafaa nama Mustafaa madaalus hin qaban. Saniifuu kabajaa keetiinis gabbaye. Ala Mustafaa jecha wanta xiqqoo tokko aaruu irra garteemi si geessu sanirra naa jira. Amma na wajjin deemte jechuudha. يا استغفر الله العظيم يا اخي انت مالك؟ انا ما بروان انا ما بروان برا ديتي متى ادم غرا براس واتار تبر اما فانا ما برباد ادم يعني كان غرا وان برا اكوا حجي وان بدا سر سمو خاتي تبالا قم على سمبوتات انت او سمو يا دخلت يا انت انا في وكز يا جرت انسنو يا تنجر dhaabbattee mana dubbisuun kee kunuun aarsu jiran sukkarana kaasu jira. La ciisee si dubbisuure? La gabbee mana kiyyaa. Gizee abbaan mana kiyyaa jirutti hoottu. Gizee sanitti akkan sin kabajneef kan ilaalta. Yeroo inni jiru maal godhaa dhufaa miti illeeti. Laa gizee Mustafaan jiru. Hootu salaamu alaikum salaam tana irra qara'uu dhuftaan bee akkuma amma jette kanatti. Tamam yoo akkas hin jedhu atillee bara afaan lolaarta malee garaan kan kee akka lolaan jiru hin beekama. Fuulumarraa si argaa amma. Abboota afaan kan fahamtisa. Dhageeffadhu gaa anama boru yeroo inni mana hin jirre yaani naa dabalta. Kala irraan deema boru yeroo inni mana hin jirre naa dabaleeti. Kisan si dabalaa. Kisan si dabalaa. Bakka obboleetti. Tamam si dabalaa gabbaa obboleessi. Baga nagaa jiraate habibti baga yaani akkam. Ammallee habibti majaa yaa rabbi habibti beera keetu nuun jettu maanaan jettan. Dhiisanii dhiisi kaasanii guutuu isaanii fedhu. Deem beera keetu hin jimeeyooti wanni bultuma sanuu waan taate beeytee mi'aa bultii sanuu beeytee mi'aa jaartummaatu beeytee mi'aa jaalalaatillee beeyte beeruma kan keessa mi'a afaan dhiiraatiin dubbadhu. Akkasii mataa ol qabadhuuti akka dhiiratti dura dhaabbadhu dubbadhu. Yeroo hunda mataa qabatee maal? Erguma keeti. Fokka sirraa fokkata dhiiraaf maqaa buusteeti. Dhageeffoo erguma kan keeti namni inni wajjin jiru kalaas dhugaa dubbachuudhaaf. Laa hawla hayyee gaduma ba'e. Kalaas nagaas kalaas. Laa. Natti hin dhiyaatin yaa fi. Siima tokko Natti hin dhiyaatin na dhahee narraa ba'i. Siima tokko naan jedhaa Aan dhukkuba feeruzii akka keeti kanatti hin dhahisu gabba'i. Yalla hayyee nagaa. Borsii dabalatama. Allah maak. La borsii dabala. Yoo diita rabbi si haa fuudhu. La dhageeffadhu borsii dabala dhugaa dubbachuudha borsii dabala. Yaa Allah hayyee gabba'i. Anaa sii dawwala gabba'i. Ana mala geeffadhu waa sii himu. Ana bar rabbiin sodaadhe malee dhugaa dubbachuu akka ati ofii kan keeti rabbii jedhii yaana afaan fiidu akka si godhuu hin danda'a garuu rabbii sodaadha. Maal na godhuu dandeessi? Maal? Akka ati rabbii sodaadhu qabadhu naan badii. Namtichi san ta'an bira deebi'a namtichi akkas si godhuu ture gabba'i rabbi namni imaana qabaannaan laal. Rabbi isatti dana waan takka waan nama godhaan jirtu. Bai deemi ulaa gadiitu ittiin cufaa. Ayo daawwattoota fi hordoftoota kiyya hona waan mudate isinillee harkitanii jirtanii kijibaarra keessaa fi kanallee namtichi safuu hin qabne kabajaa hin qabne garteemi keessa kuteetu aadoo dhugaa dur garteemi yaani wal jaalachuu waanuma jiraatti wal jibbuu waanuma jiraatti san waan narra beemte jechuu kiyya duraan ayo amma immoo laa inni isa jaalachuu dhiisite kabajumaan duraan xiqqoo inni dhiira jee isaa qabu sanuu laaqamtee jirti keessaa forraan tana fa'aa dhufnaan jecha waan inni haasoo gartanii jirtanii manatti waan kijiba tokko kan irra hin jiru jechuudha. San malattis kaameraa kana irra guddaa waan inni kaaddafe chaanarra sarartuu gadhiisee warra inni isa daawwatu san isa agarsiisudha. Nama meeqaatu ati ni kijibdaa maal hajjiisiitu jala deddeemaa maal jee keessaan dhufee naan jechuu jira jechuudha. Ani risaalaa tana eenyuuf hin geessu deemaa warra akkas keessaan dhufee naan jee. Saniifin ani wanni sagaleen teessuun isaan biraa dheetu jechuudha. Afin kaameraa kanaa kaayadha jechuudha. Sanumaafuu ani sababa hiyyarattis isaa fi Mustafaan akka wal fedhan walitti dhufanis hin barbaadu. Mustafarraa akka qeensi qabu hin barbaadu sababa hajjitti. Sababa hajjitti hajji silaa nama kabajaa qabu ta'e nama wanni ta'ellee aadii ayiwaa kabajaadha. Laakiin hajjiin san hundaa'u takka anillee mana hiyyaanarraa bahi jechuutti waan inni irra jeefin qaban namni keessumaas bira dhuftee kabaja qabdi akka Oromummaatti akkaataa itti guddadhee itti baradhe jechuudha. Inni kabajuma san wallaalatti keessa kutee siin salaamaa hojii harkaanuun adeema. Isaa dhaabbatee akkasiin naana haasa'ee jecha meeqa waa meeqa naan jiru Mustafaa yoo akkasitti ol seenne dhiigaa dhufa jechuudha. Samaa fi hajjii jidduuttu dhiigaa isaan jidduu dhufa. Sanumallee rabbi nurraa qabu baluma akkasii sanuu hajjillee rabbi isaa haa qajeelchu jeesmaan du'aa godhaan malee ani beera isaa jidduutti akkuma isin beektan kun hajji meeqaa fuudhee beera meeqaa qaba. Innillee jaarsa namaati illee inni jaartii namaati. Rabbiin maqaa badallee rabbi nurraa qabu. Ayoo daawwattoota fi hordoftoota kiyya maqaa hamallee rabbi nurraa qabu. San malattis borunaa dawwalee jee inshaallah rabbi nagaan nu bulche niin dawwalaaf. Laakiin waan irratti dawwalee isa mudataasanii isinuu ni gartan. Inshaallah viidiyoo kanaan gadhumatti nu faana turaan isinin ja'a. Samarratti hajji naa dawwali siifin dawwalaa jee boru inshaallah ittiin akhiraa naa fi hajji iddoo gartee salaamtaa rabbitu walitti qaroonu karattuu akka hajjiin gisee karatti na harkee karaa sanuu jijjiiratu garteemi saniin isa godha inshaallah rabbi jee rabbi warra nama nagetti olee nage bulee achi ga'u rabbi nu haa godhu jechuudha. Inshaallah kanaaf daawwattoota fi hordoftoota kiyya ani viidiyoo kanallee chaanarraa hajji irratti hin gadhiisa jaalannee hajji dhugaa duraan na bira amaanaa na bira kaa'atee ture amaanaan isaa ammallee hanga kabajaan dhufee fudhatutti na bira teessi waan na bira jiruuf viidiyoo kana ani chaanarraa hajji irratti hin gadhiisa inshaallah hunoo waan yani hajji waan inni ta'e baruudhaaf akka isaan daawwattoonni isaa isa baraniif chaanala isa gadhiisa sanumaafuu inshaallah rabbi nagaan waliin nu adeemsuun isinin jaa chaawu.